Sumayyaan torbee tokko booda dhufte jechuudha. Sababa Salaamitti dhufte. Saidoo irraa dhukkee kaastee jeemtee jechuudha. Saidoo irraa dhukkee kaastee Salaamiif nan azzanii nan gaddee. Duraa bakka akka ani ishee shakku kan godhellee Sa'idoodha. Waan ati hin beekne, waan ati hin beekne, waan ati hin beeknetu jira jedheetu akkan ishee shakkee waa meeqa dudubbadhu kan godhe Sa'ididha. Amma immoo karaa bahaaraa akkas jettee miilla kee fuutee hin deemini. Achumatti na eegi jette. Achumatti na eegi. Dhufees haa ta'u paaspoortii kee karuma fedheewu siin kennisiisa. Ani malan dhabu falan dhabu jette. Ani mala sin dhabu fala sin dhabu baay'ee tokko sii gadde nan gadde yeroon viidiyoo kee argu sana bararee osoon dhufe fiigee osoon dhufe ijoollee kana bakka adduma tokko kaa'ee fiigee osoon dhufe natti tola ture. Kaleessa dheengaddaa anaaf yaaddeetu anaa yaaddee waan anarra akka ga'u ati hin barbaanne suni sirra akka ga'u anis hin barbaadu. Kaleessa anaa yaaddee karaa bahaaraan deemin jettee baay'ee natti dhamaate. Har'a garuu ofii kee bahaaraan yeroo deemtu hin eeyyamu. Osoo waan tokko taate yoo jedhee yaade maaltu ta'a osoo waan tokko taate maaltu uumama? Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa haa ta'u bakka jiraattan bagaa irra geessanii egaa Sumayyaanii torban tokko booda deebitee dhuftee jirti jechuudha. Ani waa'ee kanaa yoo haasa'uun baay'ee na jibbisiiseeratte na dabbareeti jira waa'ee kanarra haasa'uun garuu Salaamii dhabamtee turte. Anuu ishee dhabeen ture. Na faanallee hin haasoftu. Deebiillee naan deebistu. Iddoo ishiin jirtullee ani wallaaleen ture. Amma immoo viidiyoo dalagdee akkuma argitanii Salaam jechuudha. Gara biyyaa gara Bahaaraan dhufa. Sana'aarraa gara Adan dhufeetiin jira. Bahaaraan deemuuf itti dhiyaadheen jira jette viidiyoo isheen dalagde sana ilaalteetu bafaxxarash jette. Adaraa isa si uume karaa Bahaaraa sochooteen deemiini. Ani karaa fedheyyuu haa ta'u paaspoortii kee siin kennisiisa. Dhufeellee haa ta'u. Dhufeellee haa ta'u siin kennisiisa. Sa'idiin immoo ati akkamitti waan tokko dhiifamaan bira hin darbitu. Akka inni Salaamii shakku kan godhe sidha. Salaam anaaf itti gatii amma kana erga kaffaltee amma Salaam anas haa miitu anas haa fayyaddu ammatti wanti barbaachisu paaspoortii ishii kenniifi. Ati waan qabde kan hin gadhiisne jiilii akkamiiti jette amma qo'aaju koo jiiliin kun maal maal madha afaanuma Oromooti. Jechoonni tokko tokko afaan Oromootti yeroo dhufan hiika jechuun hiika kallattii hin kennanii beektu. Gara afaan Oromoo yoo finna jennee hiika kallattii hin kennan. Ati amma jiilii akkamiitidha kan waan tokko hin dhiisne. Ati bakka mucaa marammarsiisi siin jennaan amma kana hundumaa achi teessee. Sanayyuu ammati gaa'ila kan biraa qabdamoo maal gochii achi teessa anuu as hin jiraa jette. Gaa'ila kan biraa achi qabda haa isaaf achi teessa moo maal anuu as hin jiraa. Waan sana dhiiste marammaramuu erga dhiisame maal hojjetta? Kottu mee gaa'ila keessa asitti daarii keetti deebi'i. An amma ayyuudhaa yaaduu jalqabe. Ayyuutu na azzansiise. Haa jettee ma si eegde yeroo hundumaayyuu. Akkasuma jira. Haa jettee si eegde yeroo hundumaa. Ati achi deemte achitti hafteetta. Achi deemtee bakka waan deemteefis tokkollee hin jiru waan ta'eef ati an amma waan biraa achi qabda moo maaliif cal jettee achi teesse? Kottu ayyuu biratti galii gaa'ila keetti galii mucatti. Ishees hin gaddisiisinii. Ishees maa itti amansiista amma innaa achi teessu. Naan moo akkasitti moo achitti araba fuutee iyyuu jette. Araba fuute moo iyyuu arabittiinis barakiinaa ugudeetu fuudhi na fuudhi naan jennaan na fuudhe jette moo akkam? Isaan warra jaalalatti qofa amananidha. Ati maaluma jette yamaniyyuu jette. Maaliif hin galtu? Anuu as hin jira. Ati koo dhiirri al tokko yoo dogoggore dhiifama jedha. Dogoggorri sun deebi'ee waan hin dhufneefi ati dhiifamuma jettee maaliif achi as hin deebine? Hamma kan hundumaa kan deemtu takkaa dogoggoramee miti dogoggorameera maa dhiifaman jettee achi as hin deebine dhiifama waan gaafanne. Dhiifama maanan gaafanne. Wanti ta'e sun hin deebi'u waan ta'eef dhiifamaan garuu deebi'uu dandeenya nu walitti. Innaa ati immoo yoomiyyuu taanaan abbaa ijoolleetidha. Abbaa ijoollee kootidha. Abbaa ijoollee jijjiiruu hin danda'u. Innaa abbaa ijoollee jijjiiruu waan hin dandeenyeef yoomiyyuu atuma abbaa ijoolleetidha. Kanaafiyyuu taanaan paaspoortii Salaam kenniifi. Adaraa si uume kenniifi. Humaa tokko ittiin siin fayyadu, biyya namaa keessatti paaspoortii namaa baatanii deemuun isaayyuu yakkadha. Ati garuu yoo hidhamte si bahuu dandeessa, garuu Salaamillee waanuma tokko tokko gootee paaspoortii si harkaa fudhachuu diddee dhiistee ana faana haasa'uu waan dhiisteefidha. Ani nama kenneefiin ture. Nama ishee gargaaruttis himeefiin ture. Isheen immoo na faana hin haasoftu. Salaam jette, amma Salaam na faana haasa'i, na faana dubbadhu, sagalee wayii siin ergaa ittiin hiccitiidha natti fakkaata. Sagalee wayii siin erga, sagalee sana Sa'idiif ergita. Yeroo sana Sa'idi sii kennaa jette. Waan ta'e jirti jechuudha. Sagalee sana siin erga, sagalee sana immoo ati Sa'idiif ergita. Sa'id immoo sii kennaa. Maaliif kallattiidhaan Sa'idittiin ergitu isheen dhaamsa kanaa jechuu dandeessu. Sumayyaan of agarsiisuuf, of mul'isuun barbaaddu. Bilbila ishis isatti kennuun barbaaddu Sa'iditti. Garuu Salaamittiin himti waan ta'e achi Sa'idoon sii kenna paaspoortii kiyyuu. Achi seera qabeessaan dhufta. Malee ati hamma kana hundumaa anaaf jettee gatii kaffaltee, anallee miidhi, anallee fayyadi, paaspoortii kee sii kennuu qaba. Anarrattis hojjedhu, anaafis hojjedhu jette. Paaspoortii kee sii kennuu qaba. Isa maal maal jedhamu, waan biraa jedhamu isa nan ilaallatu. Garuu sababa kootti ta'ee waan tokko akka ati taatu ani hin barbaadu. Bakka kaleessa eengadda anaaf jettee waan hamma kana anayyuu karaa bahaaraan deemin jettee tuura gargaara turte waan ta'eef ammas hin dhiisu waan ta'eef akkas jettee karaa bahaaraa hin dhufiinii. Sa'idiinis kenniifi maanati waan tokko kan hin dhiisne jettee jirti jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kana hunda waa isheen jettedha. Turjumaana malee inni waan tokko ittiin daballe ergaa isheen ergiteedha. Badeetiin jira yuutuubii irraa jettee, waanumti hundumtuu na jibbisiisnaa nan badee, kanarraa dubbachuunis na jibbisiisee jira. Kanaafan badee jira malee nagaadha jettee, inni kan biraa dhumarratti maa jettee, sanuu immoo ijoollee baay'een barbaada jedhe Abdii biratti dhiyaateetu. Sumayyaan afaan Oromoon dhageesse. Afaan Oromoon beekti moo nama isheedhaa torgomu qabdi natti fakkaata. Abdii biratti ani ijoollee baay'een dahaa, ijoollee baay'een barbaada jedhee dubbatee ture. Ani ijoollee lamattiyyuu dafa'amuu ka'een jira. Aarii Sa'idoo faana. Ijoollee lama faanayyuu dulloomeen jira. Namni ijoollee lama da'ee dulloomaayyuu ani ijoollee lama da'een dulloome jettee kana haasofte.